barnootaaf iddoo guddaa akkasin laattan ni hubanna. Dhugaadha. Eeyyee, barnootni hundaa olii. Lammiin barate of ta'ee guddataa, lammiif quuqama. Kaayyoo baha Afrikaatti barnoota qulqullina qabu afaan Oromoo fi afaan Ingiliziitiin akkasumas hundee maalummaa Oromoo sirna gadaa ilmaan keessan olmaa daa'immanii kaasee hanga yuunivarsiitii barsiisuun lammiif addunyaa fi bu'aa buusu ga'oomsee gumaachuuf waldaan aksiyoona barnootaa waliif aksiyoona gurguruu erga eegalee bubbulee jira. Isinis aksiyoona bituun kaayyoo yeroo dheeraaf gabaabaa keessatti manneen barnootaa sadarkaa isaanii eeggata. Sirna bulchiinsa isaanii fi kenniinsa qulqullina barnootaa isaaniitiin haalaan adda ta'an Finfinnee dabalatee bulchiinsa magaalotaa fi godinaalee Oromiyaa Mara, Amboo, Fiichee, Bishooftuu, Adaamaa, Naqamte, Gimbii, Dambidolloo, Dirreedawaa, Shaambuu, Haramayaa, Shaashamannee, Baatuu, Gobbaa, Bulee Horaa, Shaakkisoo, Yaaballoo, Jimmaa, Roobee fi Asallaa dabalatee kanneen biroo keessatti ijaaruuf deemu dhugoomsaa abbaa qabeenyaa ta'uunis irraa fayyadama. Jedha waldaan aksiyoona barnootaa waliif. Marree. Waliif keessan keenya aksiyoona bitaa. Eeyyee aksiyoona bitaa. Jechuun waamicha lammummaa isiniif dhiyeessaa aksiyoona keenya kan bituu dandeessan Baankilee Oromiyaa Internaashinaal hojii gamtaa fi Awaash isinitti dhiyoo jiru kamuu keessaa yoo ta'u aksiyoona xiqqoo isin bituu dandeessan lama ta'ee guddaan 20,000 maallaqaan qarshii 200,000 haga miiliyoona 20,000 jechuudha. Waldaa aksiyoona barnootaa waliif. Waa'ee fayyaa keessaniif kana booda anatu jira jedha. Waldaa aksiyoona fayyaa waliif. Kun dukkaana qorichaa yookaan faarmaasii waliif isa jalqabaa magaalaa Finfinnee Caffee Muudaa yookaan bakka lidataa jedhamu gamoo Awaash irratti bannedha. Kun immoo magaalaa Gimbiitti kan argamu lafa bal'aarra kan qubate giddugala fayyaa fi mana barnootaa banuuf kan waliif bitedha. Kun immoo dirmannaa waliif ogeeyyii fayyaa Oromoo gurmeessuun lammiin lammiif jechuun sojii tajaajila fayyaa kennuun lubbu baraaruuf taasisedha. Kunis magaalaa Finfinnee naannoo dheekkaa yookaan bakka gurdushoolaa jedhamu hoteela Toopteen duubatti kan argamu kilinika giddugalaa waliif kan dhiyeenya hojii eegaludha. Yeroo dhiyoo keessatti Finfinnee dabalatee godinaalee fi magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti faarmaasiilee hedduu banuuf karoorfannee jirra. Maal kana qofa hospitaalonni waliigalaa, manneen barnootaa fayyaa, kilinikootni giddugalaa fi kanneen biroo hafan yeroo dhiyootti Finfinnee dabalatee godinaalee fi bulchiinsa magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti kan banaman yoo ta'u ammas yeroon hin dabarree aksiyoona bituun abbaa qabeenyaa ta'a jedha waldaan aksiyoona fayyaa waliif. Waliif kan keessan. Eeyyee waliif. Kanuma keessan yeroo dhiyoo keessatti aksiyoona gurguruun kan milkaa'e waldaan aksiyoona fayyaa waliif ammas aksiyoona bitaa jedha. Aksiyoona kan bitachuu dandeessan baankilee hojii gamtaa Oromiyaa, baankii Awaashii fi Oromiyaa Internaashinaal damee kamirraayyuu yoo ta'u gatiin aksiyoona tokkoo qarshii 1,000 ta'ee kan bituu dandeessan qallama guddaan 20,000 maallaqaan qarshii 200,000 haga miiliyoona 20,000 jechuudha. Fayyaa ta'a. Daawwattoota keenya kabajamu nagaan isiniif haa ta'u. Kun laayiv shoo waltajjii fayyaatti torbanitti al tokko qophaa'ee kan isiniif dhiyaatu waa'ee fayyaa keenyaa marii goonu isiniif dhiyeessinudha. Kan torban kanaa amma jalqabeera. Nu waliin turan affeerraa kooti. Egaan daawwattoota keenyaa torbanitti al tokko kan isiniif dhiyaatu matarree adda addaa waa'ee fayyaa keenyaa walii wajjin mari'annu yogguu ta'u har'a waa'ee dhagna qabaa dubartootaa walii wajjin ilaalla. Egaan dhagna qabaan dubartootaa maalinni dhagna qabaa dubartootaa rakkoo akkam akkamii fida? Akkasumas biyya keenya keessatti immoo dhagna qabaa dubartootaatti kan nama kakaasan yookaan immoo dubartoota akka dhagna qabnuu fi wantoonni aayidiyooloojiin jiran maal isaanii jenne marii adda addaa goonee isiniif dhiyeessina. Nu waliin turaan ammas affeerraa kooti. Egaan biyyoota Afrikaa 27 keessatti dubartoota 2,000,000 dhagna qabatee jira akka UNICEF gabaasetti. Kana keessaa immoo biyyoonni gaanfa Afrikaa baay'ee harka guddaa akka isaan fudhatanidha kan inni agarsiisu. Keessumaa Somaaliyaan dubartoonni 98% dhagna akka isaan qabatan agarsiisa. Giiniin 97% akkasumas Jibuutiin 98% Seeraaliyoon 98% Maaliin 87% akkasumas Ijibt 87% fi biyyi keenya Itoophiyaan dubartoota
torbatame afurtu agna qabate akkani jiru da UNICEF kanini argisisu egan agna qaban dubartota mayni rakko akkamakami qaba jenne waliojin ilala egan matirre kanarratti kesumata ko qabade snif dia dera kesuman harre qabade snif hade doctor lammi balai da doctor lammi balai college medical lab paulo city barata specialist yali ulfafi gedemesa wogga dumati akasumas bersisa university walaita ta ani kan hojeta tronida doctor lammi addin afira ko qabaje studio ma targamte wa matarre amma kafne ratti mare gochu dafi umata kenya versi su daf asitti wan emtf guddan sigalate fedda galaton tole abdi carana kenite umataf barumsa hala kenun dabarto kadendeñu carana kenite galaton sin jeda ye galaton egan doctor wae dagna qaba dubartota murasa kasera kesuma biyonni ganfa afrika dati baayira kan isani percenti baayira isani dubartota percenti baayira kan agna qabatu kesuma somalia ga falalo percenti sagaltami sadizra almost dubartota hundumatu qabata yechuda biye kenya kesa ga fudufnu mo percenti torbatami afurda dubartota percenti torbatami afurtu kan agna qabatu me agna qaba dubartota ga fajin maljechuda agna qaba dubartota jechuun qaama hormaata dubartota irra muru or kutu or demo hala duran umumera jijiru jechuudha hala umuman turerati jijiru jechuudha inni kunis hala kaminta malifta gafi malif jijirama jechuun hala jilqaba umumera jijiru malif barbaachise isajadu gafi wajjin kaudanda inni suni maalif barbaachise akkamitti dhufe isa jedhu laaluufi yeroo akkamitti akka dhufe sirriitti wanti himamu hin jiru garuu maal jedhama dur qarooma sirriitti qabee kan dhufe kan jedhamu yeroo sanaa qabee dhufe kan inni maalif namoonni biyyoota guddatanii fi biyyoota guddachaa jiran jidduullee jijjiiramatu jira maalif wanti kun ta'ee kan jedhu aadaan saboota tokko tokko jidduutti aadaa dhaqna qabaa suni faayidaa qaba jedhameeti kan inni tilmaamamu faayidaan inni qabus maa inni kan yaadamu jechuudha riil faayidaa qabaatiif tun ta'in faayidaa qaba jedhame kan yaadamu tokkoffaa yeroo suna qulqullummaa eeggachuuf ni fayyada jedhanii saboonni ni yaadan ni jiru kabiraani itti aansi dubartiin tokko heerumuuf ulaa akka ulaagaa heerumuufi durba taatee akka turtuuf hin eega jedhametti ni yaadama inni kara biraan illee walqunnamtii saalaa gara fuunduraa yeroo hojjetamu abbaa manaa or dhiira walqunnamtii saalaa baay'ee gammachiisuuf baay'ee ni fayyada jedhametillee kan yaadamu jechuudha kanaafi haala dhufaatii isaa sirriitti beekamu baateyyuu durii qabee kan dhufeefi ispeeshaalii biyyoota guddachaa jiran keessatti kan baay'ee dalagamaa jiru jechuudha dhaqni qaban akkana. Ega mee gara dubartii saa deebisu doktar qaama saalaa dubartoota kutuu yookaan muruu nuun jetteetta egaan qaami saalaa keessumaa gara bakkeetti kan argamu irraa kutuuni akkam akkamittidha kan inni hiramu keessumaa gireediitti kennaniidha kan jirunna biyya keenya keessattuu isa kamidha kan baay'inaan hojjetamu dhaqni qabaan qaama hormaata gara alaa jiru muruu jijjiiruu jenneerra bakka kamii jechuun qaama hormaata alaa sana keessaa kamtu muramee kamtu tuqamee kamtu jijjiirame isa jedhu irratti hundaa'ee ka adda addaatu jira jechuudha dhaqna qabaa waldaan fayyaa addunyaa bakka afuritti isaan qooda jechuudha inni jalqabaa naannoo afaan ingiliffaan kilitooris isa jennu isarraa gogaa jiru muruu or akkuma jiruun isa sana muranii baasu jechuudha inni jalqabaa sana muranii baasuudha inni lammaffaani gogaa qaama hormaata gara alaa jirurraa kan kara keessaatti jiru gogaa kara keessaatti jiru guutummaa guutuutti muruu
jechuudha. Gogaa gara alaatti jiru, qaama hormaata dubartii gara alaa irratti gogaa jiru dabalachuu ni danda'a. Afaan Ingiliffaan inni gara keessaatti jiru laabiyaa maayinooraa jedhama. Inni gara alaa jiru laabiyaa maajooraa jedhama. Kanaaf isa gara keessaa jiru, gogaa gara keessaa jiru laabiyaa maayinooraa isa jennu kana muruu guutummaa guutuutti muruu ni isa lammaffaati jechuudha. Inni sadaffaani laabiyaa maajooraa isa jennu gogaa qaama hormaata dubartoota isa gara alaa jiru, gogaa gara alaa jiru muruu fi guutummaa guutuutti muruu fi inni kuni warra sadarkaa tokkoffaaf lammaffaa guutummaa guutuutti dabalachuu danda'a. Dabalachuu isuus danda'a. Gogaa gara alaa sana duwwaa akka jiru murree deebisanii hodhuu qaba. Inni sadaffaa kuni afaan Ingiliffaan infibuleeshin isa jedhaniin jechuudha. Deebisanii hin hodhu. Hodhanii maaltu hafaa? Hulaa karaa itti fincaan fincaa'anii fi karaa itti xuriin lagu ji'ajaan bahu ni hafaa jechuudha. Inni kuni infibuleeshin jedhama jechuudha. Sadaffaan inni arfaffaanii qaama wal hormaataa dubartootaa gara alaa jirurraa mummuruu wayii duguuguu boca adda addaatti baasuu. Egaa akkuma jenne dhagni qabaan kuni ta'e jedhamee jechuun yaalii fayyaaf kan hin taane ta'e jedhamee jijjiirama qaama dubartoota irratti fiduudha jenneerra. Inni arfaffaan kuni qaamota dubartoota ala jiran irratti wantoota muruu gubuu ta'uu danda'a. Haaduu ta'uu danda'a. Haaduu jechuun rifeensa haaduu duwwaatu hin ta'in yeroo itti dhagna qabatu sanatti rifeensi hin jiru calda sanii immoo gogaa jiru sana haaduu jechuudha. Egaan wantoonni ati nuuf kaaste keessaa sila waa'ee yaadrimee isaatti adeeminuuti. Yaadrimeen yookaan namoonni kan isaan ittiin yaadanii bu'aansaa kana jedhanii ittiin hojjetan keessaa tokko qulqullummaa dubartootaa eeguudhaaf jedhanii karaa akkasii baay'ee miidhaa qabuun dubartoota seksuaalitii isaanii yookaan immoo akkaataa qunnamtii saalaa isaanii kontirool gochuu qabanii eeguudhaaf inni guddaan kan yaadamudha. Mee dhugaa dubbachuuf wantoonni yaadrimeen amma jiranii fi saayinsiin waa'ee seksuaalitiidhaa kaa'u akkamidha kan inni ittiin deemu? Seksuaalitiin hormooniidhaan akkanni ta'ee kan dubbatu jira. Dhuguma eegee kaa'uu danda'a wanti kun moo aayidiyooloojiin sun aayidiyooloojii sirrii ta'ee sirriitti ittiin kaa'aniiru jira eeganii? Bu'aa fi miidhaa dhagni qaban haala jechuun bu'aa inni qaba jedhamee hojjetamuu fi miidhaa inni qabu wal bukkee qabne ilaaluu ni dandeenya. Amma hunaatti jechuun yaalii fayyaa fi qorannoon adda addaa kan argisiisanii dhagni qabaan dubartoota bu'aa kamillee kan hin qabne bu'aa ittiin herreegamee hojjetamuuf illee hin qabu jechuudha. Bu'aan inni itti herreegamee kan guutuu miti. Amma yoo wal dargine amma for example isaan sexual drive jechuun wal quunnamtii saalaaf kaka'umsa isaan qaban hir'isuudhaaf ka jedhame ka yaadamu. Isa kanarratti qorannoon jiranii walqunnamtii saalaa dubartootaa sexual response cycle deebii walqunnamtii saalaa isa jennurratti haala afuriin qoonnee ilaaluu ni dandeenya. Isaanis jalqaba fedhii qabaachuu jechuun sexual drive isa jennu jechuudha. Inni lammaffaa kaka'umsa or arrozaal isa jennudha. Isaan kana keessaa dhagni qabaan dubartootaa isteejota kana lamaanii ammaaf utuu hin ta'in gara fuulduraatti ni hir'isa jedhamee ni yaadama. Inni kun immoo maaliif isaan saaxilaa miidhaa isa jennetu amma asitti ilaallee gara fuulduraatti maseenummaaf isaan saaxiluu ni danda'a. Maseenummaaf akkamitti isaan saaxilaa? Gara adda addaatiin maseenummaaf isaan saaxila. Tokkoffaa yeroo dhagna qabaa kana godaannisni ni uumama. Godaannisni guddaatti uumama. Godaannisni suni yeroo dhagna qabaa yoo ilaalle amma mana keessatti ta'a. Wantoota qulqullummaa hin qabneen ta'a. Namoota waa'ee baqaqsaa xixiqqoo hojjechuu hin dandeenye baranneen namoota mana naannoo keessatti ta'a. Kanaaf waan dhagni namaa yeroo muramu haala ittiin fayyu qaba. Kanaaf yeroo fayyu haala hin taane yoo murame godaannisni suni tokkoffaa kosmootik bareedinaaf bakki kuni bakka baay'ee sensitiif ta'e dubartootaa fi isa sanannuma. Lammaffaa godaannisni suni
gara fulduraatti dubartoonni wal quunnamti saalaa gochuuf baay'ee ni rakkatu. Maayinni yeroo wal quunnamti saalaa dhukkubbiin ni jiraata. Dhukkubbiin jiraannaan immoo wal quunnamti saalaa gahaa ta'e gochuun hin danda'ani. Inni sun mucaa argachuuf isaan rakkisaa jechuudha. Lammaffaani dubartoonni dhaqna qabatanii yeroo baay'ee infekshinii adda addaaf saaxilamu jechuudha. Infekshiniin suni qaama dubartoota gara alaa jiru irratti uumamuu ni danda'a. Yeroo irra deddeebi'e naannoo sanatti uumamu gara gadameessaatti ol deemaa jechuudha. Gara gadameessaatti yeroo ol deemu ujummoo gadameessaa miidhuu ni danda'a. Gadameessa keessa bakka ulfitaa miidhuu ni danda'a. Inni kun afaan Ingiliffaan Asherman Syndrome isa jennu jechuudha. Hin madaa'a jechuudha bakki sun. Isumaanuu gara ujummoo gadameessaatti deeme ujummoon gadameessaan sun akka cufamu godha. Inni sun maseenummaaf sababoota jiran keessaa isa guddaa isa tokko jechuudha. Kanaaf amma maal jedhu dubartootni gara fuulduraatti mucaa godhachuu isaanii haala itti tursinudha jedhaniitti kan isaan yaadan jechuudha. Inni kun garuu gara fuulduraatti akka isaan maseenaniif kan isaan saaxilu jechuudha. Kan isaan saaxilu malee bu'aa yaadameefiitillee hin qabu jechuudha dhaqna qabaan dubartoota. Komitikee margaan jedhama. Umuriin koo waggaa 18ffaadha. Bakka keessa jiraadhu Agaloometti Hiriisa Katamaa. Kutaan baradhu kurnaffaa fixeeraa. Nanna qabuu jalqaba akka inni maxifoo ta'e yookiis akka inni dhiibbaa namarratti geggeessu kan na barsiise haadha koo Mulunesh Kabbitaanoo kan jedhamtudha. Itti dabalata immoo kan inni gahe mana barumsaa tokkooti kaasee amma 10 tamaaruudhaan kan na barsiisanii barsiisota gaarii qaba waan hin ta'eef amma immoo bareera. Inni qabaanii miidhaan namarratti geggeessu isa jalqabaa yeroo harmoonni keenya deeman bara durii jechaadha. Yeroo harmoonni keenya deeman miixatanii operashinii ta'uudhaan kan deeman amma garuu yoo nanna qabanne ijoolleen durbaa keenya akka kanatti miidhatanii deemuu danda'u jechuudha. Maxifoo ta'uu isaaniis beekee ijoolleen gaafa godhadhus nanna qaburra nan eegaa jechaadha. Beetasabiin nu keessa jiraatan Agaloometti Hiriisa Katamaa keessa jechaadha. Barumsi karaa mana barumsaas ta'e karaa barnoota adda addaa karaa baayoloojii hin qaqqabne waan ta'eef daa'ima ofii isaanii qaban ijoollee durbaa irratti nanna qabaa geggeessuu yeroo maraa jechaadha. Jalqaba irratti gaafa ijoollee durbaa tokko nanna qabuu fedhanii jalqaba nyaata nyaachisuu jechaadha. Daaqoo qalanii fi nyaata nyaachisanii gaafa guyyaa lammaffaa sa'a 9 akkabaabii irratti dhattee lagatti nanna dhiqattee jechaadha. Kan hidii lallaa ofitti achii deebitee moonyi irratti buna tumanii jissanii duddaan irratti kuffisanii millaacii fudhatanii millaacii sun bulluqa keessa kaa'ame achiin booddee quba harkaatii safaranii kutanii dhaqanii gaanii bukkee jala kaa'u. Gaafa isaan nanna qabanii jalqabachaadha. Gaafa nanna qabanii ooroo jala kaa'anii achiin booddee ooroo jala ergana kaa'anii anaanii oorenjii kan jedhamu jira bishaan irraa hojjetama isa na dhusiisanii achiin booddee immoo gaafa nanna qabanii raatanii immoo baqqa na dhukkube baay'ee na dhukkube roosiif na dhukkube jechaadha. Amma garuu nan dhukkubne qaamni koo inni tokko inni kutame sun immoo deebi'ee qaama koo isa kanamatti walitti labbatameera. Ijoolleen durbaa keenya biyya kana keessa jiraatan biyya kamirrayyuu Itoophiyaa bamuluu kan ta'an baratanii injiineeraa dooktarii barsiisaa gaarii akka isaan ta'an nan hawwa. Kana barsiisaa gaarii ta'anii immoo miindaa gaarii nyaatanii beetasaba isaaniis biyya isaaniis nyaata isaan nyaatanis akka isaan qayyaranii hawwii koodha jechaadha. Keessatti bal'inni isaa maal fakkaata diimoogiraafikaalii keessumaa naannoo Somaalii irratti isa sadaffaa akka ta'edha kan agarsiisu. Bal'inni isaa maal fakkaata ammas aayidiyooloojiin jiru maalidha waa'ee dhaqna qaba dubartootaatiif? Biyya keenya keessatti ammas bal'aadha jechuun dhaqna qaba dubartootaa seeraan nama gaafachiisa. Seeraan dhorkamaadha.
mirga dabartoota akka dhiibutti kan ilaalamu. Seeroliin seerri dubartoota addunyaallee kan dhorku kan Itoophiyaas isa sana ofitti fudhattee akka nama adabsiisutti kan yaala. Garuu kanarra darbee ammas aadaan barbaachisummaasaa ummata keessa jiraa jechuudha. Kanaaf amma jechuun diroma akkuma jettee hanga pirsentii 70 ni gahaa jechuudha. Ispeeshaalii naannoo Somaalee isa sadaffaatti ka baay'atu. Infibuleeshinii isa jennu jechuudha. Gogaa alarra jiru muranii deebisanii walitti hodhanii hulaa xiqqoo duwwaa dhiisuu jechuudha. Inni sun baay'ee baay'ee jechuun naannoo Somaalee, Affaar, naannoo kana biyya keenya keessatti baay'ee baay'ata. Warri kaanii bakka biraas ni jira garuu isa sadaffaa miti kan jiru. Isa sadaffaatu miti kan jiru. Inni sadaffaa tokkoffaa kan jiru baay'inaan jechuudha naannoo. Garuu naannoo Affaar Somaalee naannoo kanatti isa sadaffaadha kan baay'atu. Inni sadaffaa akkuma addunyaatti yoo ilaalle baay'inni isaa pirsentii 10. Garuu biyya keenya keessatti garuu naannoo kanatti naannoo Somaalee, Affaar, Gambeellaa naannoota kanatti ni baay'ata. Pirsentiin 10 suni 10 sana keessaa biyyi keenya proportionii baay'ee qabdi. Maaliif baay'inaan kan hojjetamuuf waan hojjetamuuf jechuudha. Biyyuma keenya Oromiyaa keessatti immoo naannoon Booranaallee baay'ee akka baay'eetu Boorana, Gujii dabalate sanadha. Garuu walumaa galatti biyyoonni godinoonni jiranii isa tokkoffaa irrattidha kan isaanii hojjetanii. Ammallee dhokatanii seeraan nama gaafachiisa. Seeraatu dhoowwee jira amma. Even dhokatanii yeroo isaanii hojjetantu jira. Namoota aadaadhaan hojjetantu hojjeta. Mee rakkoon dhagna qabaan dubartootaa kun fidu maal fa'i? Tolee, akkuma alana tuttuquu yaallee rakkoo cimaadha kan geessisu. Rakkoo dhagna qabaa dubartootaa fidu kana karaa lama ilaaluu dandeenya. Rakkina yeroo dhiyoo yeroo gabaabaa isa short term complication jennu jechuudha fi rakkina yeroo dheeraa sangan long term complication jechuudha. Rakkinni yeroo gabaabaa yeroo sana yeroo dhagna qabaan sun hojjetametti wanta nama mudatu jechuudha. Inni tokkoffaan dhiiga dhangala'uu danda'a, dhiiga humnaa olitti dhangala'uu danda'a, dhiiga baay'atee lubbuu isaanii haga dabarsutti gahuu danda'a. Aadaatiin immoo maaltu ta'a? Dhagna muratanii booddee gadi hin bahani. Namni ni kabajama jechuudha naannootti ta'ullee. Dubartoonni garuu hin bahanii gadi ciisuutu jira. Waan dhiigni illee dhangala'e sirriitti ilaalamanii jechuudha. Dafanii ilaalamanii jechuudha. Hanga miidhamanitti turuu ni danda'u jechuudha. Inni suni isa tokko kan yeroo gabaabaa keessatti rakkina fidu, rakkina lubbuu baasullee fiduu ni danda'a jechuudha. Inni lammaffaan rakkina infekshiniiti. Inni kun madaan uumamu suni waan uumama mana keessatti jiruun hojjetama. Qulqullina hin qabu. Namoota gadhaqni qabaan kun baqaqsaa gosa salphaa jennee kan yaannu maayinar sarjarii isa jennu jechuudha. Isa kana namoota hojjechuuf muuxannoo qaban miti namoota naannoo keessaatti hojjeta. Kanaaf qulqullummaa waan hin qabnee fi infekshinii isaaniif saaxila jechuudha. Kanaaf meeshaan itti hojjetame illee qulqulluu waan hin taaneef waan akka tetanasiifaaf isaan saaxiluu ni danda'a jechuudha. Warri kun rakkina yeroo gabaabaa keessatti isaan mudachuu danda'ani. Amma infekshiniin sun amma naannoo muramitti duwwaa dhaabbachuu isuu ni danda'a. Yoo maaliif rakkinni isaa amma dhagni muratanii booddee mana keessa kan ta'anii seeraan ilaalamuun hin jiru. Yeroo rakkinni sun qaama isaan fudhatee booddee ilaalamu jechuudha. Infekshiniin sun qaama keessa faca'ee sepsisisa jennu sanaa jechuudha. Qaama keessa faca'ee hanga yaaliittiin illee deebisuu danda'u isuutti gahuu ni danda'a. Inni kun lubbuu isaanii fillee balaa guddaadha. Isaan kun rakkina yeroo gabaabaa keessatti mudachuu danda'ani dhagna gabaa irratti jechuudha. Inni kaanii kan rakkina yeroo dheeraa jennu jechuun dhagna qabatanii yeroo baay'ee dhagna qabaanii waggaa 5 hanga 12 ta'uu ni danda'a akkuma aadaa naannoo hojjetamu irratti fi akka biyyatti hojjetamu irratti yeroo baay'ee garuu waggaa 5 hanga waggaa 12 gidduutti ni hojjetama. Kanaaf dhagni qabaa kun inni long term jennu rakkina yeroo dheeraa inni jennu dhagna qabatanii yeroo waggoota dheeraa booddeellee kan jiraatu jechuudha. Isaan kana keessaa inni tokko dhukkubbiidha. Dhukkubbii yeroo dheeraa keessumaa xurii laguu yeroo dhufu ji'a ji'aan dhukkubbii hamaa ni qabaatu jechuudha. Dhukkubbii hamaan kun yeroo xurii laguu dhufutti hanga hojii isaanii hin hojjennetti mana keessa taa'anii akka hanga dabarsanitti baay'ee dhukkubbii hamaa qabaachuu ni danda'u.
ini lama fan ukubi role kunam ti salat disparunia saja no cura ini role kunam ti salat ojin ufu ya aku majane ro godani sani uma infection ya dadai ro waya chit nano sanat uma mudenda ini suni mada dadda wan nano sanat uma mufi role kunam ti salat baye dukuba hamata fidu ni denda cura ini sadafani yero lalu bom fincani gar alat basu uretra ka jennu qama wal kunnamti sala dubartota gar ala jiru ke sa gar garrat kar argamu chuda kanaf yero qamni dubartota qamni wal urmat dubartota gar ara muran kuni tokofa bo fincani kan uretra sa jennu chuman midu jirachu denda lam yero ni kuni midamu fincan fincautu ulfata chura finchan fichaun dandani bo on finchan alabasumi amijra chura inni sum malgoda finchan alambotanani gara afufe finchan itindebia kufa mujra yero kufa mummo infection yadda umujra isumara darbe mo gara dubat debie alambotanan gara kaletini dema yero finchan imbane mo akasuma akakali kanjen bladder stone renal stone if le san satla chura inni kuni tokofa acuman bo fincani kan uretra sajeru kan midu tinta uni danda lama famo gafa fayu qamni murame kuni godannis ume fayya godannis nisuni bo fincani kan fanalle walitti hulasa cufudan fayuni danda ichuda ero kanas rakkinni fincani fi san walqabati umamuni danda ni kuni rakkini ro era bodde dufu dandawda ni sadafan akuma niger brani dirama akuma jannati rakina masinuma fiduni danda gara fuldrati rakina masinuma fiduni danda rakina masinuma akuma janne yerobaye radedebe infectioni bacteria tinta uni danda akasmas fungus yadda tinta uni danda yerona no sanati umamu gara gubatti deme ujumo kademesa cufuni danda ichula kanaf bayinan yerom qorano nadadda mal dubartota aqnaqa batanif aqnan qamnille wal final lalaw qorano yale nijiru na nikuni masinum man dubartota aqnaqa batanif baye ka baye tuda kan ipsochuda kan worra aqnan qabanne fane yerol ilalam barnootaaf iddoo guddaa akkasin laattan ni hubanna dhugaadha eeyyee barnootni hundaa olii lammiin barate of ta'ee guddataa lammiif quuqama kaayyoo baha afrikaatti barnoota qulqullina qabu afaan oromoo fi afaan ingiliziitiin akkasumas hundee maalummaa oromoo sirna gadaa ilmaan keessan olmaadaa immanii kaasee hanga yuunivarsiitii barsiisuun lammiif addunyaa fi bu'aa buusu ga'oomsee gumaachuuf waldaan aksiyoona barnootaa waliif aksiyoona gurguruu erga eegalee bubbulee jira isinis aksiyoona bituun kaayyoo yeroo dheeraaf gabaabaa keessatti manneen barnootaa sadarkaa isaanii eeggata sirna bulchiinsa isaanii fi kenniinsa qulqullina barnootaa isaaniitiin haalaan adda ta'an finfinnee dabalatee bulchiinsa magaalotaa fi godinaalee oromiyaa mara amboo fiichee bishooftuu adaamaa naqamte gimbii dambidolloo direedawaa shaambuu haramayaa shaashamannee baatu gobbaa bulee horaa shaakkisoo yaaballoo jimma roobee fi asallaa dabalatee kanneen biroo keessatti ijaaruuf deemu dhugoomsaa abbaa qabeenyaa ta'uunis irraa fayyadama jedha waldaan aksiyoona barnoota waliif marree waliif keessan keenya aksiyoona bitaa eeyyee aksiyoona bitaa jechuun waamicha lammummaa isiniif dhiyeessaa aksiyoona keenya kan bituu dandeessan baankilee oromiyaa intarnaashinaal hojii gamtaa fi awaash isinitti dhiyoo jiru kamuu keessaa yoo ta'u aksiyoona xiqqoo isin bituu dandeessan lama ta'ee guddaan 20,000 maallaqaan qarshii 2,000 haga miiliyoona 20,000 jechuudha waldaa aksiyoona barnootaa waliif waa'ee fayyaa keessaniif kana booda anatu jira jedha waldaa aksiyoona fayyaa waliif kun dukaana qorichaa yookaan faarmaasii waliif isa jalqabaa magaalaa finfinnee caffee muudaa yookaan bakka lidataa jedhamu gamoo awaash irratti bannedha kun immoo magaalaa gimbiitti kan argamu lafa bal'aarra kan qubate giddugala fayyaa fi mana barnootaa banuuf kan waliif bitedha kun immoo dirmannaa waliif ogeeyyii fayyaa oromoo gurmeessuun lammiin lammiif jechuun sojii tajaajila fayyaa kennuun lubbu baraaruuf taasisedha
Kunis magaala Finfinne naannoo dheekkaa yookaan bakka gurdushoolaa jedhamu hoteela Toopteen duubatti kan argamu kilinika giddu galaa waliif kan dhiyeenya hojii eegaludha. Yeroo dhiyoo keessatti Finfinnee dabalatee godinaaleef magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti faarmaasiilee hedduu banuuf karoorfannee jirra. Maal kana qofa hospitaalonni waliigalaa manneen barnootaa fayyaa kilinikootni giddu galaa fi kanneen biroo hafan yeroo dhiyootti Finfinnee dabalatee godinaaleef bulchiinsa magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti kan banaman yoo ta'u ammas yeroon hin dabarree aksiyoona bituun abbaa qabeenyaa ta'a jedha waldaan aksiyoona fayyaa waliif. Waliif kan keessan. Eeyyee waliif. Kanuma keessan yeroo dhiyoo keessatti aksiyoona gurguruun kan milkaa'e waldaan aksiyoona fayyaa waliif ammas aksiyoona bitaa jedha. Aksiyoona kan bitachuu dandeessan baankiilee hojii gamtaa Oromiyaa, baankii Awaashii fi Oromiyaa Internaashinaal damee kamirraayyuu yoo ta'u gatiin aksiyoona tokko qarshii 1,000 ta'ee kan bituu dandeessan qallama guddaan 20,000 maallaqaan qarshii 2,000 haga miiliyoona 20 jechuudha. Fayyaa ta'a. Egaa kan biraan immoo da'umsa wajjin walqabatee rakkoon akka jiru rakkoo akkam akkamii qaba? Egaa da'umsa wajjin rakkinni dhumus rakkina yeroo dheeraa booddee dhufudha jechuudha. Rakkinni da'umsa faana dhufu tokkoffaa jalqabaa qabnee yoo laallee rakkinni kun godaannisa uumeera. Keessumaa yeroo ulfaa kan rakkinni uumamu yeroo da'umsaati. Yeroo da'umsaa maayinni rakkinni fidu? Godaannisni uumame suni qaamni dubartootaa yeroo dahuuf jedhani qaamni walhormaata gara alaa jiru bal'achuu ni danda'a stireech godhaa jechuudha. Yeroo kana maaliif suni mucaa gara alaatti baasuufi. Garuu yeroo godaannisni uumamu godaannisni suni hin socho'u jechuudha. Hin bal'atu jechuudha. Kanaafi yeroo mucaan humnaan gadi dhiibamu yeroo gadameessi kottoonfatu mucaan gara alaatti bahuuf yeroo onnoo jedhu. Wanni suni humnaan ni tarsa'a jechaadha. Akka manni tarsa'a garantaan deema. Inni suni dhiiga humnaa olii akka dhangala'u godha yeroo da'umsaa jechuudha. PPH isa jennu. PPH amma yoo laalle du'aatii haadholiif isa guddaa kan qabu dhiiga yeroo da'umsaa dhangala'uuti. Isa kanaaf saaxilamuu ni danda'u. Lammaffaan mucaan salphaatti ala bahuu dhiisuunis mucaan akka miidhamu ni godha jechuudha. Innis yeroo baay'ee qorannoonni maal jedhu dubartoota dhaqna qabatanii mucaan dahanii yeroo baay'ee kutaa daa'immanii deemanii yaalamuufaa isaan akka barbaachisudha kan isaan jedhanii jechuudha. Akkasumas itti dabalee godaannisuma kanarraa achuma naannoo sanatti rakkina uumamurraan kan ka'e yeroo baay'ee baqaqsaatiin da'uu akka isaan barbaachisufaallee qorannoonni tokko tokko ni ibsu jechuudha. Egaa kan biraan immoo dubartoonni mirga yookaan immoo Waaqayyoo kan isaaniif kenne walqunnamtii saalaatiin quufuu yookaan immoo satisfied ta'uu mirga isaaniif kenneera. Isa sanarrattis gara fuulduraatti rakkoo ni uuma. Sila sunuun jettee jirta. Sexual drive isaanii irrisaa gaafa yeroo walqunnamtii saalaadha. Bisuma dhiiraa qofatu quufee yookaan satisfied ta'eetidha kan dhiisu. So sanarrattis rakkoo akkam akkamii fida? Isa kana egaa akkuma diirama jenne kuni mirga dubartootaa cabsuudha. Maaliif yoo jettee yaadame kan hojjetame iyyuu warra dhiiraa gammachiisuuf tokko. Yeroo waan inni hojjetameef garuu dubartoota irratti miidhaan ni fidu yoo yaadde tokkoffaa fedhii isaan qaban ni hir'isa. Kaka'umsa ni hir'isa. Fedhiif kaka'umsi deebii marsaa deebii walqunnamtii saalaa dubartootaa yoo ilaalte kan dhiiraas tokkuma marsaa afur qabu. Kalama marsaan tokkoffaaf lammaffaan fedhii qabaachuu fi kaka'umsa qabaachuu sexual drive fi arroozaal kan jennu suni baay'ee hir'ataa jechuudha kan dubartoota dhaqna qabatanii. Inni suni gara fuulduraatti dubartiin tokko walqunnamtii saalaa fedhiis kaka'umsa isin qabdu taanaanii jireenyuma maatii uumtee jireenya jiraachuuf illee rakkina guddaatti uumaa jechuudha. Inni kunis jireenya dubartoota gara fuulduraatti kan baay'ee miidhu keessaa isa tokko. Egaa kabiraan immoo wanti gara dhumaatti kaasuu qabnu qulqullummaa eeguudhaaf jennee yookaan immoo yeroo malee qunnamtii saalaa akka hin goone mucaan durbaa nuun qabnu yookaan firri obbolaan nuun qabnu yeroo malee qunnamtii saalaa akka isheen hin goone eegumsa gochuufiifidha. Inni nuti guddaan aayidooloojiin inni guddaan ittiin
dhagni qabaa dubartootaa hojjetamu jechuudha. Mee sanagochuuf gorsinuun abbootis yoo ta'e firoota namoota ijoollee guddisan gorsinu akka ogeessa fayyaatti maali? Akkamitti yoo guddisanidha sana keessa kan isaan hin galle yeroo malee akka kan isaan dhagna qabaan dubartootaa iyyuu waan hambisaa jiru natti hin fakkaatu naan. Dhagna qabanii iyyuu mirga isaanii dhiibne wanti sun hafaan jiru baay'inaan ni jira uummata keessa. Egaa mata duree gara biraasama irratti hin dubbanna keessumaa abortionii yookaan immoo ulfa baasu wajjin wal qabate dargaggoota yookaan warreen heerumneedha. Egaa baay'inni isaanii persentii baay'eedha biyya keenya keessatti kan dhagna hin qabanne persentii 44 olii. Warra dhagna qabatan hin qabanne qofadha sana keessatti kan kufe jedhee kan kaa'e hin jiru qorannoon sana kaa'e hin jiru. So akkam maaltu goonee fi ijoollee durbaa keenya kan isaan Okay, isa kana maayinni dhagni qabaan dubartootaa akkuma jennee miidhaa malee bu'aa hin qabu. Bu'aa yaadameef hin qabu jechuudha. Qulqullummaa isaanii eeguuf maayinni for example amma inni sadaffaamtu dhagna qabaan inni sadaffaa bakkumatti hojjetamettu maal godhu kan inni yeroo dahuuf jedhani kan inni hiikamu inni humna hodhame sunu jechuudha. Kanaafi dubartootni amma ulfa baasuu booddee irra ilaalla jettee kan keessa sana iyyuu pirsantiin 70 akkas dhagna qabata garuu pirsantiin ulfa baasuus akkasuma guddaadha. Kanaaf hin dhorkine jechuudha homaan goone jechuudha. Kanaafi hamma inni hin dhorkinetti karaa gara biraa yaaduu qabna jechuudha wanta kana akkasaan of eeggatan gochuu. Maayinni akkasaan of eeggatan gochuun inni tokkoffaa barsiisudha. Barsiisudha. Maaliifi wantoota kana akkamitti barsiisna bu'aa. Dhagna qabaan of eeggannaa isaaniif bu'aa humaa kan qabne akkaataa isaanitti of eeguu qabanii for example walqunnamtiin saalaa yeroo malee akkamitti akka isaan miidhuu danda'u ulfin hin herreegnee fi hin yaadamnee fi yeroo intaanetti ta'u akkamitti akka isaan miidhuu danda'u wanta kana barsiisu jechuudha. Akkuma jiruun namoota naannoo koominiitii sanaa. Barsiisuudha. Tokkoffaa dhagna qabaan akkaataa isaaniitti miidhuu nama hundumaa barsiisuudha. Maaliif seeraan baheeyyuu ammayyuu ittuma deemaa jira jechuudha. Miidhaa isaa utuu qabaatu iyyuu. Kanaaf isa kana barsiisuudha. Dubartootas walqunnamtiin saalaa yeroo malee ta'u akkaataa kamiin akka isaan irratti miidhaa geessisu barsiisuudha. Isa sana ofirraa dhorkuuf immoo akkamitti akka isaan ofirraa dhorkuu danda'anii barsiisuudha malee wanta. Bu'aa hin qabneef miidhaa baay'ee qabu dhagna qabaan hafuu qaba jechuudha. Egaa Dr. Maree keenya waa'ee dhagna qabaa dubartootaa irratti asumarratti gara goolabuutti deemna. Yaada waliigalaa qabdu uummataaf dabarsuu barbaadu yoo jiraate? Yaadni waliigalaa uummataaf dabarsuu barbaadu dhagna qabaa dubartootaa miidhaa malee bu'aa waa takka illee hin qabne ta'e jedhamee qaama hormaata dubartootaa mummuruu fi seera mirga dubartootaa illee dhiibuu akka ta'ee fi seeraanis dhorkamaa akka ta'e akkasumas dubartoota bakka isaanii bunee yoo ilaalle immoo jireenya isaanii gara fuulduraa kan baay'ee haala hin taaneen miidhu waan ta'ee fi wanti kun hafuu qaba dhagni qabaa dubartootaa hafuu qaba wanta. Otoo akkas ta'e jennutu hin ta'in jara mul'ee hafuu waan qabudha. Kanaaf sadarkaa addunyaatti sadarkaa biyyaattis itti yaadamee seerri akka kan akkasii kan bahee jechuudha. Seera bahuurras immoo uummanni yaadee wanta bu'aa hin qabne hojjechuun hin barbaachisu. Bu'aa hin qabuu isaatu hin ta'in miidhaa wanta fidu jechuudha. Kanaaf isa kana uummanni itti yaadee akka dhiisuu dhagna qabaa dubartootaa akka hafuun jedhani. Dr. Lammii Balaayi as istuudiyoo manatti argamtee waa'ee dhagna qabaa dubartootaa ibsa bal'aa uummata keenyaaf laatteef guddaan si galateeffadha. Galatoomi. Egaan daawwattoota keenyaa ispoonsaroonni keenyaa waldaa aksiyoona fayyaa waliif akkasumas waldaa aksiyoona barnootaa waliifidha. Waldaan aksiyoona fayyaa waliif bara 2030 waldaa yookaan immoo kenniinsa fayyaa dhaabbata kennuu isa dorgomaa fi qulqullinas akkasumas immoo bal'inaan uummata keenyaaf kennuudhaaf onnatee kan ka'edha. Ammaaf hojii gurguddaa hojjechuutti eegalee jira. Sheerii bitadhaa siniin jedhaa sheeriin tokko birrii 1,000 sheerii 2 bitachuu dandeessu birrii 2,000. Sheerii guddaan isin bitachuu dandeessan birrii 20,000,000 bitachuu ni dandeessu. Akkasumas waldaan aksiyoona barnootaa waliif nu waliin jira. Waldaan aksiyoona barnootaa waliif immoo
magala finfinne keessatti kutaale garaa garaa keessatti afaan oromoodhaan barumsa barsiisuudhaaf kan as ba'ee jirudha. Ammaaf naannoo jarman addabaabaayitti mana barumsaa banee jira. Laga xaafoo laga daariitti banee jira. Kifla katamaa yookaan kutaale finfinne hundumaa keessatti banuudhaaf kan onnatee jirudha. Ijoollee keenya achitti deemne habarsiifannu akkasumas sheeriyaa bitannu siniin jenna. Spoonsaroota keenya dhaggeeffannaa torban sagantaa biraatiin walitti deebina. Nagaatti. Barnootaaf iddoo guddaa akkasin laattan ni hubanna. Dhugaadha. Eeyyee barnootni hundaa olii. Lammiin barate of ta'ee guddataa lammiif quuqama. Kaayyoo baha Afrikaatti barnoota qulqullina qabu afaan Oromoo fi afaan Ingiliziitiin akkasumas hundee maalummaa Oromoo sirna gadaa ilmaan keessan oolmaa daa'immani kaasee hanga yuunivarsiitii barsiisuun lammiif addunyaa fi bu'aa buusu ga'oomsee gumaachuuf waldaan aksiyoona barnootaa waliif aksiyoona gurguruu erga eegalee bubbulee jira. Isinis aksiyoona bituun kaayyoo yeroo dheeraaf gabaabaa keessatti manneen barnootaa sadarkaa isaanii eeggata. Sirna bulchiinsa isaanii fi kenniinsa qulqullina barnootaa isaaniitiin haalaan adda ta'an Finfinnee dabalatee bulchiinsa magaalotaa fi godinaalee Oromiyaa Mara, Amboo, Fiichee, Bishooftuu, Adaamaa, Naqamtee, Gimbii, Dambidolloo, Dirreedawaa, Shaambuu, Haramayaa, Shaashamannee, Baatuu, Gobbaa, Bulee Horaa, Shaakkisoo, Yaaballoo, Jimmaa, Roobee fi Asallaa dabalatee kanneen biroo keessatti ijaaruuf deemu dhugoomsaa abbaa qabeenyaa ta'uunis irraa fayyadama. Jedha waldaan aksiyoona barnootaa. Waliif marree waliif keessan keenya aksiyoona bitaa. Eeyyee aksiyoona bitaa jechuun waamicha lammummaa isiniif dhiyeessaa. Aksiyoona keenya kan bituu dandeessan baankilee Oromiyaa Internaashinaal hojii gamtaa fi Awaash isinitti dhiyoo jiru kamuu keessaa yoo ta'u aksiyoona xiqqoo isin bituu dandeessan lama ta'ee guddaan 20,000 maallaqaan qarshii 2,000 haga miiliyoona 20,000 jechuudha. Waldaa aksiyoona barnootaa waliif. Waa'ee fayyaa keessaniif kana booda anatu jira jedha. Waldaa aksiyoona fayyaa waliif. Kun dukkaana qorichaa yookaan faarmaasii waliif isa jalqabaa magaalaa Finfinnee Caffee Muudaa yookaan Bakka Lidataa jedhamu gamoo Awaash irratti banneedha. Kun immoo magaalaa Gimbiitti kan argamu lafa bal'aarra kan qubate giddugala fayyaa fi mana barnootaa banuuf kan waliif bitedha. Kun immoo dirmannaa waliif ogeeyyii fayyaa Oromoo gurmeessuun lammiin lammiif jechuun sojii tajaajila fayyaa kennuun lubbu baraaruuf taasisedha. Kunis magaalaa Finfinnee naannoo Dheekkaa yookaan bakka Gurdishoolaa jedhamu hoteela Toopteen duubatti kan argamu kilinika giddugalaa waliif kan dhiyeenya hojii eegaludha. Yeroo dhiyoo keessatti Finfinnee dabalatee godinaalee fi magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti faarmaasiilee hedduu banuuf karoorfannee jirra. Maal kana qofa hospitaalonni waliigalaa manneen barnootaa fayyaa kilinikootni giddugalaa fi kanneen biroo hafan yeroo dhiyootti Finfinnee dabalatee godinaalee fi bulchiinsa magaalota Oromiyaa garaagaraa keessatti kan banaman yoo ta'u ammas yeroon hin dabarree aksiyoona bituun abbaa qabeenyaa ta'a jedha waldaan aksiyoona fayyaa waliif. Waliif kan keessan. Eeyyee waliif. Kanuma keessan yeroo dhiyoo keessatti aksiyoona gurguruun kan milkaa'e waldaan aksiyoona fayyaa waliif ammas aksiyoona bitaa jedha. Aksiyoona kan bitachuu dandeessan baankilee hojii gamtaa Oromiyaa, baankii Awaashii fi Oromiyaa Internaashinaal damee kamirraayyuu yoo ta'u gatiin aksiyoona tokkoo qarshii 1,000 ta'ee kan bituu dandeessan qallama guddaan 20,000 maallaqaan qarshii 2,000 haga miiliyoona 20,000 jechuudha. Fayyaa ta'a.